بسم الله الرحمن الرحيم. مقا ربي رحمتك أبوتنا جلقبا. بسم الله الرحمن الرحيم. جئ مقا ربي تنجلقبه إيجاسي ربي قدا فارسي إيجاسي إرجما إسا محمدي في آلي إساتي فيه أصابا إساتي ور إسان جل هنغ قياما دفتي أكيدا غاريدا ديم الرت رحمتا في نجابوسي والننجؤ كتابني كن كتابن شريط أخنا خيستي تكاتيب أخنا خيستي إسني دبت أديمو كتابة توحيدا كان شيخ تجي أبو جعفر أحمد محمد طحاوي جأمو تلج دلوني شيخ تجكنا أكا هجران بمحمد التي نجيني إسرت هاجراتو أمتى لبلما في صدمي سجن دوتي إسا أمتى لبسدي في دي دمي تقط هجران بمحمد الرسول توحين إني خاي تكا ولتك أبكن أكيدا ثلاثات جأمت أكيدا أهل السنة والجماعة جأمت نمني إسا بودة أفه هندي خرم إساخنا ديمي هقا أكيدا أديس خرم خنا قبتي أهل السنة الرا ور كتاب توحيدا خارو خرا إساخنا قبتي ديمي تكايو كتاب أكيدا لا ألف دوبة شيخ تتخن أكيد نقول في توحيد الله معتقدين بتوفيق الله نتي ور أهل السنة والجماعة دا وني توحيد ربي خيستيانو كان ربي خينيا نقط أمسيس إن الله واحد لا شريك له ربي خينيا واقن خينيا توكيتشا شريك هنكبن فكاتا هنكم هريان كم واني درا درسو نما سالفتر تكايو نما بلغر تجرو شهادات أبتو لا إله إلا الله محمد رسول الله جئه أكن جتون لا إله إلا الله جتون ربي توكتمالي كان عبادة أكا صلاة صومنا إساف وقلؤ إسا خدتؤ حقا قدتو هنجر جتو كان صفة أكا صفة إساك أبو هنجر جتشا كان وأومو إسا ملي هنجر جتشو ربين توكتا يادون نما براتف صفة أكا صفة إساء كنو أبو أما اللي نما براتف وأوما نما رزقا إلمو نما خنا نما أجيسا يادو أبو أما اللي نما إسان تاينتو عبادة حق أقودتا Yaaduu dhabu. Namni Rabbiin tokkichaa yaada'aa waan biraa ibaadu iimaana hin qabu. Tokkummaa Rabbii yaaduun Rabbi malee Rabbiin biraa kan ibaadaa haqa godhatu hin jiruu yaaduun waan ambiyoonni hundi ummata isaanittiin dhufe, waan malaayikan ragaa baate, waan wanni uumame hundi ragaa baate. Odoo Rabbiin lama ta'e tokkummaan isaa dhabamte, wanni uumamaa hin jirtu. Waan wal diddaan isaan jiddutti argamtuuf, waan wal diddaan Rabbii lamaan jiddutti argamuun oolle. Duuba namni waan uumame kana ayli ilaale kan dachi'ii sami'ii uumaa dachi'ii sami'ii ammallee waan isaan lamaan keessatti uumamee laale, ammallee namni ifumaa akka itti uumame if laale, Rabbiin ni jiraa, ni beekaa, ni hubata. Akka Rabbiin waa hunda uume tokkicha ta'e akkaan keessa bara takkaayuu hubata. Walaa shay'a mislahu, wanni Rabbii tokkicha fakkaatu hin jiru. Zaata fi sifaa fi dalagaa keessatti hiriyaa hin qabu. Wanni sifarraa Rabbii fi wanni biraa yaamamuun kan akka jiru'uu, arga'aa, dhagayti'ii, beekomsaa maqumaatu tokko malee ma'naan tokkoo miti. Fakkeessa'aaf beekomsi Rabbiiti fi kan namaa akka tokkoo miti. Akkuma Rabbiin laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-samii'ul basiir je'e. Akkana jechuun wanni Rabbi fakkaatu hin jiru. Inni ni dhagayaa, ni arga jechu. Walaa shay'a yu'jizuhu, wanni Rabbi dadhabsiisu hin jiru. Waan humniti isaa guutuu taateef Rabbiin waa hundarratti dandayaadha. Walaa ilaaha ghayruhu, Rabbii tokkicha waa takka isa hin dadhabsiifne malee Rabbiin biraa hin jiru. Qadiimun bila ibtidaa, Rabbiin kan duruma jiru, kan guyyaa keessaa hin argamin. Daa'imun bila intihaa, Rabbiin kan zalaalamii jiraatu, kan duuti ittin dhaqqabne. Laa yafnaa walaa yabiid, Rabbiin akka wanni biraa dhabamtutti hin dhabamu. Walaa yakuunu illaa maa yuriid, waan Rabbiin fedhe malee wanni biraa hin argamtu, hin taatu. Khayrii tayuu, sharrii tayuu, toltuu taatuu, hamtuu taatuu, wanni Rabbiin hin fedhin hin taatu. Haa tayuu Rabbiin waan hamtuu hin jaalatu, ittin ajaju, ammoo waan gaarii itti ajajaa, ni jaalata. Rabbiin waan hin jaalanne argamsiisun xikma'aafi beekullee baanne. Awhaamu waaqa takkaa Rabbi seeyinsi isa beekutti hin gayu. Walaa tudrikuhu l-afhaamu ammallee beekomsi namaa takkaa ayliin namaa waan waaqni ta'e beekuu hin dandeessu takkaayuu hin dandayu. Wanni Rabbii guddaa beekaniin sifa isaatini, waan inni uume laalu'uun. Fakkeessa'aaf samii laalu'uun akka namni dandeeytii qabu kan beekumsa qabu. Walaa yushbihu al-anaama Rabbiin nama hin fakkaatu, namnilleen Rabbi hin fakkaatu. Waa takka waan inni uumerraa wanni isa fakkaatu hin jiru. Sifti Rabbii sifa namaatin adda. Rabbiin beeka, haa tayuu beekkomsi isaa akka beekkomsa namaatii miti. Inni dandaya, haa tayuu dandeeytin isaa akka. Hayyun laa yamuutu Rabbiin jiraa hin du'u. Qayyuumun laa yanaam kan amrii takkaa dhimma waan uumetiin dhaabbatu, kan hin rafne, kan waa takka hin daganne, kan hin haajamne. Khaaliqun bilaa haajatin Rabbiin waan uume hunda itti haajamu'uun male'etti uume. Raaziqun bilaa ma'uunatin cinqi'iin male'etti waan uume hunda razaqa takkaayuu rizqii hiraaf. Mumiitun bilaa makhaafatin Rabbiin waan ajjeesuuf fedhe soda'aan male'etti ajjeesaa. Namaatu maa ajjeefte naan je'aa soda'aan male'etti waytii fedhe akka fedhetti nama fedhe ajjeesaa, namni isa gaafatu hin jiru. Hundinuu waan isaati. Baa'isun bilaa mashaqqatin Rabbiin cinqi'iin male'etti nama du'e qabri'ii kaasa. Maa zaala bisifaatihi qadiiman qabla khalqihi Rabbiin sifa guutumma'aa ta odoo khalqiin uumin qabu saniin jira. Lam yazdad bikownihim shay'an lam yakun qablahum min sifatihi sifa odoo khalqii hin uumin hin qabne isaan uumu'uun hin ida'anne. Kamaa kaana bisifaatihi azaliyyan Rabbiin akkuma sifa guutuu odoo khalqiin uumin duruma qabaatuu ture. Kadhaalika laa yazaalu calayhaa abadiyyan akkasuma eega isaan uumeeyis sifa sanirratti zalaalamii jiraatu'urraa hin jirjiiramne, jiraatu'urraa hin deemne. Tanaaf jecha Rabbiin sifa dur hin qabneen wassafame haala durirraa jirjiirame jechuun hin gayu. Laysa ba'da khalqil khalqi istafaada ismal khaaliqi. Rabbiin eega waa uume maqaa Waa uumaa jecha'a hin arganne. Inni duruma maqaa haaliqaa takka waa uumaa kana qaba. Haaliq jechuun kan waa uumu jechu'u. Eega khalqii uume maqaa kana hin arganne duruma qaba. لا بإحداثه البرية استفاد اسم الباري. بريا أومؤون مقا بارئي هن أرجنه. بريا جتشون خلقي جتشو، باري جتشون خالق جتشو كواؤوم جتشو. له معنى الربوبية ولا مربوب. ربين أدو وان خلقوا في وان رزقوهن أومن رب جأمو تره. رب جتشون كان وان أومتويت كان وان إسان اتهاجما إساني كن جتشو. معنى الخالق ولا مخلوق. أكتما أدو وان خلق مكا خالقا تكايو أوما قبا. كما أنه محيي الموتى بعد إحيائهم استحق هذا الاسم قبل إحيائهم. ربين أكما إيغا نما du'e qabri'ii kaase takkaayuu jiraachise jiraachisaa je'amee yaamamu maqaa jiraachisaa kana odoo isaan hin jiraachisin dura haqa godhate. ذلك استحق اسم الخالق قبل إنشائهم. أكثما مقا خالق جتشؤ كان وأوم جتشؤ odoo isaan hin uumin haqa godhate. شيء إليه فقير. wanni hundi gara isaati haajamte. وأمر عليه يسير. أمرين hundi takkaayuu dubbiin hundi gara isaati deebiti. Taligaan waan uumee ta isaati harka isaati jirti. Laa taaju ilaa shay'in. Rabbiin dureysa waa takkatti hin haajamne kan hin gargaarsifanne. Laysa kamislihi shay'un. Rabbiin kan waa takkallee keessatti wanni isa fakkaatu hin jirre. وهو السميع البصير. ربين dhagaya ammallee arga. Haa tayuu dhagaytin rabbiiti fi ammallee argaan isaa akka dhagaytii namaati fi argaa isaanitii miti. Maqaadhatu wal gaxxame malee ma'anaan tokkoo miti. Maqaan sifaa wal gaxxamuun hin dhibu. Sun waan rabbiin ifii yaame, waan rabbiin ifii yaamen isa yaamuu qabna. Ma'anaan addaa yaadu'uu wajji. Khalqa bi'ilmihi. Rabbiin waan uume hunda beekumsaan uume. Xiqqaattuu guddattuu wanni isarraa dhokatu hin jiru. Isaatu uume silaa akkamiin irraa dhokatti. Wanni laallee garru kun akka namni isii argamsiise beekaa ta'e ragaa baate. Wanni Laallee garru kan akka sami'ii, dachi'ii, bishaanii, dhaga'aa, mukaa, urji'ii, ji'aa, adu'uu kan laallee garru kun akka namni isii argamsiise beekaa ta'e ragaa taate. Hum aqdaaraa, Rabbiin waan uume hundaaf likkii godhee jira, hanga isi'iiti fi bakka isi'iiti akka isi'ii godheefii jira odoo isiin uumin. وضرب لهم آجالا, ammallee waan uume hundaaf umrii isi'ii godhee jira, gaafa itti duutu likkeessee jira, kan wahayyuu bakka isi'ii likkeeffame hin dabarre, kan irraa boodan aan kan dura hin dabarre. ولم يخف عليه شيء قبل أن يخلقهم, Rabbiin odoo khalqii hin uumin waan eega isaan uume tayu'uu jiraatan beeka. Waa takka haala isaan tayu'uu jiraatanirra wanni isarraa dhokate hin jiru. وعلم ما هم عاملون قبل أن يخلقهم, Rabbiin odoo khalqii hin uumin waan isaan dalagu'uu taa'an hunda beekee. Dhaggeeffatoota kiyya, eegan aqiidaa akkaayuu tawxiida kana teepha kanarratti isinii qabsiisee, wannin jedhu aqiidan tun aqiidaa takkaayuu tawxiida ahlusunnati waljamaacaadha. Isiin takkaayuu aqiidan tun waan Qur'aana fi hadiisa fi ijmaaca ulamaa'ii Islaamaa durirraa, jalqaba Islaamarraa hanga ammatti gaxxamtu takkaayuu irratti walii galan, akka aqiidan tun aqiidaa dhuga'aa taate. Ummanni Islaamaa odoo aqiidaa tanarratti deeme silaa walin dhabu, walin kafarsiisu, walin dareemu, abalu munaafiqa, abalu mushrika je'anii wal hin dareeman. Maalif? Namuu waan aqiidaadharraa nuu dhufe irratti deemee irraa maquu dhabee akka dustuura jiruu isaanii, aqiidaa isaanii godhatanii irratti deemanii, namni is irraa maqe isiifuu akka irraa maqe silaa if beeka. Odoo aqiidaa tan akkaan barate, tokkummaa Rabbii, isa malee namni ibaadaa haqa godhatu hin jiru, wahayyuu fedhii Rabbiitin taate, wahayyuu Rabbumaa muree dabarsee argamsiise jechaa namni yaadu, karaa ifaa isaa fi namni biralleen irratti wal hin dhabne san irratti deema. Abaluutu akkana je'eefi abaluutu akkana je'eedhan wal kafarsiisuun, karaa Islaamarraa wal baasuun waan Islaama miidhu. Waan shayxaana gammachiisu. Nama karaa qajeelaa qur'aana fi hadiisa fi ijmaa'a ummataa qiyaasa kanarra deeme yoo nafsii dhaban qiyaasa irra deeme kafarsiisuun islaamarraa waa irkisu. Wanni zamana kana argame ummanni gariin karaa islaamarraa maqee karaa aqiidaa saxiixarraa maqee ummanni aqiida irra deemu isaan kafarsiisu. Kuni barmoota dhabu irraa silaa odoo aqiidaa akkanaa tana aqiidaa saxiiha takka aqiidaa fayyaa qabdu tana namuu quba qabaate silaa wannummaa wal dhabaniif hin jirtu, wannummaa wal kafarsiisaniif hin jirtu. Maal wal kafarsiisuu keessa dantaan nam tokkolleen hin jiru yoo dantaa shayxaanaa taate malee. Maaliif shayxaanni yoo har'a nam tokko ati kafarsiifteef akka takka ati kaafira takka inni kaafira argatee jira. Maaliif namni ati kaafira jettuun sun yoo kaafira ta'uu baate siitu kafara akka Nabi Muhammad nu odeessetti gaafana shayxaanni nama wajji gubatu argate jechuudha. Wanni kanatti nama geessu odoo hin hubanne, odoo aqiidaa namaa keessa hin hubanne nama kafarsiisu abalu kaafira jechuudha. Kanaaf jecha nama kafarsiisu nama mushrika namaan jechuufi ammallee inni munaafiq namaan jechuurraa if eeguun ni barbaadama. Wanni ummata islaama irratti jiru laa ilaaha illa allahu muhammadun rasuulullah jechaa qabsiisanii eegasi ma'anaa isii tana rabbii tokkicha ol ta'e malee rabbiin biraa ka ibaadaa haqa godhatu, ka nama razaquu haqa godhatu, kan dalagaa akka dalagaa rabbii qabu, ka sifa akka sifa rabbii qabu, kan kadhatuu haqa godhatu, kan isa ibaaduu haqa godhatu hin jiru jecha yaaduu kana qabsiisuudha ummata islaamaa hunda. Gaafana namumti wal dhabu hin jiru. Yoogaa mazhaba abaluuttu akkana mazhaba abaluu dubbiin tun hin gaxxamtuudha ka wal kafarsiisan taate malee mazhabaaf wal kafarsiisuun hin jiru. Ummanni islaamaa lama yoo wal ta'e humna guddoo qabu, yoo wal dide humniti isaanii ni laafatti. Wanni wal diddaa fida mala namaas abalu akkana jee abalu akkana jee hadiisa kana an akkatti fassare abalu akkatti fassare. Namichi hadiisa kana fassare dhugaadha ayaata isaati mala rabbiitu mala san mul'iseefi yumkin namni biraa mala biraa qaba. Mas'alaa khilaafni keessa jiru ulamaa'in keessa wal dhabdeef nama kafarsiisuun suni waan gaariidhaa miti, karaa qajeelaa miti. Kanaaf ulamaa'in gurguddoon nu dura dabran akka jedhan yoo namichi kun kaafira jechaa keessa qawliin 99 jiraattee qawliin takkittiin lakkii inni islaamaa jettu jiraatte qawlii takkittii san qabannaa jedhan. Maaliif islaamarraa mana islaamarraa nama ari'uun nama baasuun waan laaftu miti, waan nama je'eefi nama baasefi isallee miitu. Namni mu'minaa tokko islaamarraa bahee khasaaramuu mu'minni jaalatu hin jiru. Maaliif laa yu'minu ahadukum hattaa yuhibba liakhiihi maa yuhibbuhu linafsihi. Namni ifii kafaree azaaba seenuu hin jaalanne nama kafarsiisee namni sun azaaba seenuu akkamitti jaalata? Kanaaf jecha Waan gaarii isin jaalannu hundatti nama gorsina. Waan nama kafarsiisurraa fagaadhaa jennee, waan islaama irkisurraa fagaadhaa jennee wal gorsuun waajiba keenya, waajiba ummata islaamatti. Qalbii gaariidhan waan gaariitti wal gorsanii waan hamtu irraa wal dhoowwun waajiba islaamni nurra kaayee jiru, kan isaan dhaabbatuun nurratti waajiba. Qalbii gaariidha yoo nama gorsite namni sun ni qajeela. Addunyaatti gorsitu, aakiratti gorsitu, yoo fuula gaarii sirraa arge, qalbii gaarii sirraa arge, namni sun ni qajeela. Kanaaf jecha waan naaf tolaa yaaddu obboleessa keetilleedhaaf ni tolaa yaadi. Afaan gaariidhaan hin hifatini, qalbii gaariidhaan isa itti gorsi akka waan san argatee qanani'u. Yoommoo namni lama kan islaamaa takkaatuutti lama kan islaamaa wal lolte jidduu seenneti walitti araarsina, akkuma Rabbiin keenya fa aslihuu bayna akhawaykum je'e. Kun hundinuu waan tokkummaa ummata islaamaa jabeessu. Tokkummaan ummata islaamaa humna jabduu xilaanni sodaatu. Wal dhabiinsi isaanii laafina aduwwii isaanirratti, xilaata isaanirratti jabeessu. Xilaanni yoo ummanni islaamaa wal dhadhabe aqiidaa keessatti, waan biraa keessatti laafata jechaa beeketi isaan qabatuudhaa jecha kajeellaa guddaa, tattaafannaa guddaa godha. Kanaaf jecha karaan islaamarraa wal baasuudha karaa badaadha. Karaan gaariin karaa islaama irratti wal eegu'uuti, karaa islaamummaa wal barsiisuuti. Kanaaf jecha wannin ji'u, Rabbii kiyya kan ol ta'e, kan guddate saniifan galata akkaan galche, kan aqiidaa Xahaawii tana sharrahuu afaan kanaan ummata bal'aa saniif ibsuu na gaxxamsiise. Dhaggeeffatoota kiyya, gaafnin aqiidaa tana ajalaa kana irratti isinii qabe, takkaayuu teepha kana irratti isinii qabsiise, Ramadaana guyyaa tokkorraa qabee hanga guyyaa torbeeysaadhatti kanin halkan keessa guyyaa gizee takkaa waytii garii garii sajjalu takkaayuu qabsiisu, amata 1405 baatii 8 akka taariika hijiraa Nabi Muhammaditti amata 1985 baatii 5 takkaa'uu baatii 6 akka taariika faranjitti.